harriful bana kuda sagal bara kuma lamaf dig demya furi yakam jirtor doftoto romia media network ko dugal gal kana afka banne sritimna hodu kan sritimani wa bitlaun wera ridanga fi kubannan seran ala godina shawa kaba salali anale darrafi kimbibit ke satti humno tafintale yifanno amaratin dun famuna demsi famajiru saganta siyasa oromia dipisu fi demografi ummata jijiru ta uragan o emmen nargate akeke godina shawa kaba salali anadarratta lilla walittifufa umnonni fintale yifanno waggoota sadan darbaniif raawwatan gandoonni hedduun yoo qabaman aanaa qimbibiititti qubannaa seeraan alaatiin lakkoofsi hedduun qabamanii jiru. Humnoonni Finxaaleyyii Faannoo akkuma godinaalee Horroo Guduruu Wallaggaa, Wallagga Bahaa fi Shawaa Bahaa keessatti lafoota weeraran irratti bulchiinsa addaa gaafataa jiran, Shawaa Kaabaa keessattis bulchiinsa addaa gaafataa jiru. Darbees gara naannoo Amaaraatti akka daangeffaman dhiibbaa gochuu irratti argamu. Gandoonnii fi lafoonni weerara faannoo fi qubannaa seeraan alaan dhalattoota naannoo Amaaraatiin qabaman eessafaa? Haalli aanaalee dharraa fi qimbibiti yeroo ammaa maal fakkaata? Siraaj Sabaabtiin tala qopheesse qaba. Siyaasni weerara lafaa fi qubannaatiin dimokiraafii uummataa jijjiiruu fi lafa bal'aa gara bulchiinsa naannoo Amaaraatti daangessuu waggoota afur mi'aa irratti adeemsifamaa turos waggoota shanan darban bifa addaatiin duulli bal'aan adeemsifamaatii ture. Humni Finxaaleessi Faannoo Amaaraa godinaalee Oromiyaa naannoo Amaaraatiin wal daangessan irratti haleellaa banuun gandootaa fi aanota hedduu bulchiinsa mootummaa naannoo Amaaraa jira kan baasee to'ate yoo ta'u, gandoota qabate irratti namoota naannoo Amaaraatiif deeqomsiisaa jira jedhan maddeen Oromiyaa miidiyaa neetwork. Gandoota qabate kanneen irratti caasaa bulchiinsa mataa isaa ijaaraa jiraachuun ragaaleen godinaalee kanneen irraa OMN dhaqqaban ni mul'isu. Caasaa ijaaraa jiran kana ammoo seera qabeessa taasisuuf mirga bulchiinsa addaa hundeessuu nuufaa kabajamu jedhaatii jiru. Gariin ammoo naannoo Amaaraa jalatti kallattiin galuu qabu jechuun gaafachuu irratti argamu. Akkuma godinaalee Horroo Guduruu Wallaggaam, Wallagga Bahaa fi Shawaa Bahaam, godinni Shawaa Kaabaa Salaalees weeraraa fi qubannaa seeraan alaa humna Finxaaleessa Faannoo kanaaf godina saaxilameedha. Aanaalee godina Shawaa Kaabaa Salaalee keessaa aanaaleen dharraa fi qimbibeet weeraraa fi qubannaa seeraan alaatiif saaxilamuun adda turedha. Aanaan dharraa aanaa haleellaan humna Finxaaleessa Faannoo itti hammaate yoo ta'u, gandoonni humnoota kanaan weeraraman gandoota akkam Deenyuu Wabeensoom, Tuutiim, Iluu Goodaa Caffeem, Baabbuu Dirreem, Sarar Qullaam, Saalaash, Makaaftaa Mannayyoom, Warree Mannayyoom, Baayitiim, Manalagoom, Gabroom, Barreessaam, Koomaa Gannayyaa fa'aadha. Kanneen keessaa magaalaa guddattuu Sarar Qullaam, Maammoo Buqunii, Makaaftaa Mannayyoo, Makaaftaa Jirroom, Abbuu Godoom, Baayitiim, Gabroo Barreessaam, Karaabaa, magaalaa guddattuu Tuutii, Hoomaa Booniyyaam, Hoomaa Bariisoo fi kanneen biroom to'annoo humnootaan Finxaaleyyii Amaaraa kana jala jiraachuu maddeen himaniitii jiru. Gandoota to'annaa isaanii jala oolchan kana keessatti bakka leenjii fi buufata waraanaa banachuun leenjii taasisuu isaanii maddeen himaniitii jiru. Humnoonni Finxaaleyyii Amaaraa kun yeedarraa maanninnati asmallaash komitee jedhu hundeessuun uummanni akka naannoo Amaaraa jalatti buluuf hojjetaatii jiru. Uummata walitti qabuun shawaa guutuu to'achuuf aanaan dharraa qabsoo isaaniitiif lafa tarsiimu akka taate dubbatoom. በዚህ አማራ ትግል ውስጥ የደራ አማራ ጉዳይ የማይታለፍ ቀይ መስመር ነው። የአማራ የግዛት አንድነታችን አንደኛው ጥያቄ ነው። አንደኛው የአማራ የግዛት አንድነት ጥያቄ ቀደም እንዳልኳችሁ አሶ አማራ ከነ ከይሰት ዳራን ዲም ኢብራሂም ደበረ በከሰራ ዲማ ከኛት ዳራን ጋፊ ቡልኪንስ አማራት አዋሽ አመተገዜ ዳንጋ አማራት ኒከባቼፍ ዳራን ለፋ አማራት ኡመንስ ለፍቲስ ከነ አማራት ኑቲ መተማ ራያ ወልቃይት ሁምናን አከፉደን ዳራስኒ ፉደን ያስመለስ ነው በጉልበት ራያ በጉልበት አይደለም የወሰደው ያስመለስ ነው በጉልበት ዳራንም በ83 በጉልበት እንደወሰደ አሁን ደግሞ በጉልበት እናስመለሳለን ቪዲዮን ዳድነው ኢሳኒ የሮ ነገስተን ሙልሶ ኮን የሮ ሁምኖን ፊንታልይ አማራ ኡመተ ድርቀማ ወልቲ ቀቦን ማሪስ ሰንከን ሙልሶዳ ማጋላን ሰራርቁላ በከለንጂ ሁምነ ፊንታለ ሰፋን ነው ተም ካኔረም መደን ደገርሲ ሎጂስቲክ ቡልችቶ ተአና ደራቲን ኢሳኒ ፍዲያቱን ሐዋስን ረደደዴ ቢን ሂማቲ ትረም ወሪደለቶ ተሰባ አማራ ታኔ ጫሳ ሞቱ ማንቻ ኬሳም ጅራን ጀራ ፊንታለይ ቱምሱ ጀዱ ጅራቶኔ አንጋውኔ ደለቶ ተኦሮሞ ታነሞ ጀራዲ ሰኒ ጥየፍናን ኢሳኒ
warana bilisumma oromo dajedom ummatas warana bilisumma oromo gargartu jechon mesharahi kun halenda humno tafintaleyi falamije saolani bulu jechon jiratto necimseni komatom harka qulla ummatam bisani hidatto tafintaleyi nanno amarati dufan ummata ficisi sujedom omno ne kundandi ana darrati magala guddom godeni chafichefi magala guddormi afinfine gesom hawasa darrati cofon akawasni nanno amara marrabete kesenanno dirqamsi saajro jedan chaasane chaakeessa worri jeratum sujra botin qabeenya akee kana qabanes mallaqadu kam jiru jechon manihibatam yero manne dande marrabete fayyedamu humno ne fintare yekun dande ratti ummate njumma isaneti ngargarbaasane okamson mallaqa gudda gafata jiraachu dageñe mallaqa ergerra fudatanis akkaajje sarragale ne moldesom tebana konkolaachistoni dande nanno amara keessa debarsu rasoi malanim gamoje feetra jiramu keessa tim okamfamon bri miliyona tokko angalama erga gafata mani bodam bri sirra fudachun ajje famu isanem oromia media network gabaasun isani ade tamam adaw madarra adaw madarra adaw madarra rakko agarani adaw madarra jigari baye rakko agarani jirani even he lala kana ya ummata darra kana lala mai gudi kana gadota anadarra halella irrededdebin irratrawata mukeessa ummanem qefi kabenya isarra buqem halkan qorran guya adon nyata fi bishan dugati gahamale marakata jiraachu ragalen argamanne moldesom gababratin anaqembebet keessati qobannan seeran alaballa waggota shanan darbarrawata mature etijiram qondale durani odp dr milkeessa medagam humni addamotu mananno amara kan general atsamno sgelen jisem shawaka basarale karashanotin oromia sene lafa hektara debbala maftorba tamakabachom oromia dian network timaniti turane omni gafata ma biro bulchin safi negenya nanno amara durani general atsamno sgem bobba famen shawaka basalale anaqem bibet nanno magala shanotem la fa hektara debbala mafturba tamakabate ret hektara kun andabalachon seran alaqabate chaasa bulchin sabotum mananno amaram itti ijare jirajdan omni kunimati sananno amara ti fide la fa kanarra qobsi sa turu isam oy menni maddenanne chaafi dimma kanettem ehenya qaban irrawde fate ti jiram bakka omni kun qabate ummata oromo kanabala fatem la fa bay sarati warqaynyum mananno amaram yo hin qabati nojechu indendes yochun do wajran jedom bakki omni nagenya nanno amara qobsi fa me kun jiddu magala nofi alalto bakasin kejedam turam bakakanatti kella dabunes namasakattom motumanna normi alafomni kuni qabate kanamiso mafjechon qonnambulto toroborra kaseti turem lafte kuni akakonnambulto ni irrakafa manen giddu kalaqonna holota dameshano tifkenname etti ansun warsha turkif kankenname yotom akaisan bahaden humni adda amara raqob sifame anadu maqimbi bet magala shano kesetti amam ejarsi seran alaqobatto tananno amara radu fanin tasifama turu etijram magala anshano finfinne ram kilometri torbate mi saddet ratti argamte sochi werala la fafi qubannan seran ala karagodne shawaka ba salaletin tasifa maajrom nanno amara fi magala finfinne walqunnam si sofakatem dr bilkeesa mi daga himani tijrom werarre humna waranaati fi qubannan seran latin romia ratum no tafintaleya amara fi warraisan hordofe yaun adem sifa maajrom werara romia tinne sufi demografi qubannam ummata jejjiro tijelu tintaltonne umne fintale sifanno gandota weraran qabate kanarratem kore jarem chaasabulchin samotumman annoromia digon chaasabulchin samatai sadirer saajiraachu ragalen omn argati adde seti jiram gurmayin sisadarka gandaati motumman gaddirer saajiru amam gandota fi lafota humni kuni qabatem akagarananno amaraati dangaw taasisu malajechon hawasni addo kees jiram godina wallagga bahati hoggantota gandam ramadamani daqanti banu mahidattonni kunneen ajjeesun isakayyada tamudam motumman annoromia werala lafa horro gudru wallagga ham wallagga baham shawaba ham shawaka bayo kansalaletti adem sifama jirom challesan wagota shanan darbane filala turem yechonum mannicim se komata tijram yoya da wotota kenya irren oromia media network isinta ukesan yomille qalbi da simbadun qabu amalle media kesan kana itufsisuf wabin isinumatau niubatu jenne amanna omn mallaqan tumsuf filanno harka kesan jiru kesa tokko isiyadachi sufena kara paypal omn mallaqan tumsun filanno kesan isasabada kuta adunya kam yu kanjiratan kana gochu dandesu yero dai qalamen challe kesatti kara paypal omn nif mallaq ergu dandesu ademsan isinitti mukan ordufa jelqaba facebooki omn dakati hida yokil linki paypal yettu tukasa donate omn media network kanjedu gaditti hamma mallaqa arjo mu fetani galcha
ittaan saati make this on monthly basis sanduqa jedhu cuqaasa ammammoo emaili fi paaswordii akkaawuntii peepaalii keessanii bakka isin gaafatutti waan isin gaafatu guutaati gumaacha yoo peepaal akkaawuntii qabaachuu baattan immoo amma kana uummachuu dandeessu tarkaanfii hanga maallaqa gumaachuu feetanii isin gaafatu sanarra yoo geessan donate with credit card bakka jettu cuqaasa biyya jirtan lakkoofsa kaardii keessanii fi eenyummaa keessan dabalate odeeffannoo garaagaraa isin gaafatu guuta fiixee dhumaa guca kanaatirra saanduqa lamaan cuqaasa dhumarra agri and donate jedhee haga maallaqa gumaachitan bakka mul'isu cuqaasa amma oromiyaa miidiyaa neetworkiif arjoomtanii jirtu ji'aan arjoomuufis waadaa galtanii jirtu miidiyaa keessaniif irree ta'uun uummata keessaniif sagalee waan taataniif ulfaadha. Oduma walfakkaatuun godina Wallagga Bahaa Naagidda Ayyaana bulchiinsa magaalaa hangar guutee fi naannoo sanatti sochiin humnoonni finxaaleeyyii faannoo taasisuutti jiran yaaddoo nageenyaa jabaa ta'uu jiraattonni himan. Namoota ukkaamsuun maatii namaa ukkaamfamee maallaqa gaafachuu ajjeesuu fi dhabamsiisuun irra deddeebiin raawwatamuutti jira. Guutuu gabaasaa akka taanutti isinitti himna. Kibxata dheengaddaa galgala humnoonni finxaaleeyyii kun dhaadannoo waraqaa irratti barreeffamee fi tarree maqaa kaabinoota mootummaa magaalichaa qabu baasuun naannoo waajjira bulchiinsaaf mana isaanitti maxxansaa buluu jiraattonni himu. Bulchiinsa magaalaa hangar guuteetti sodaa dhaadannoo humnoota finxaaleeyyii kanaa waajjirri mootummaa hundi cufaa ooluu himan jiraattonni OMN dubbise. Waraqaa maxxanfame kanaan uummata Oromoo magaalaa sana keessaa baasuun godina adda Amaaraa hundeeffannaa kan jedhu kaadhaaman himu. Yoo kun hin taane akka waggaa lama duraa uummata Oromoo magaalichatti jumulaan fitan sana isiniif deebifna jechuun akeekkachiisaa jiru jedhame. Humnoonni finxaaleeyyii faannoo fi caasaan isaanii yakkoota adda addaa raawwatan kun magaaluma keessa jiraatu jedhu jiraattonni. Miliishota miseensota raayyaa ittisa biyyaa fi qaamota nageenyaa dhalattoota saba Amaaraa ta'aniin deeggaramanii magaalaa keessatti ijaaramuun yakka fedhan hojjetaa jiraatu jedhame. Dargaggoo Abbushee Kifiluu jedhamu torban lama dura magaalaa sana keessaa ukkaamsanii fudhachuun maatii isaarraa birrii 1,400 fudhachuu maddee yaadachiisu. Erga kana fudhatanii dargaggoo kanas osoo hin gadhiisiin turuun dheengadda maatiitti bilbilanii mana keessan gurguraatii ergaattiin jedhanii jedhu. Torban lamaa booda maatiin sagalee ilma isaanii yeroo dhagaanitti humnaa ol miidhamee jiraachuu fi mana isaanii akkan gurgurree itti himee jedhan. Haati dargaggoo kanaa naasuun jabaan miidhamtee dhibamtee jiraachuu maddeen himaniiru. Bulchiinsa magaalaa hangar guutee dabalatee gandoota biroo naannichaa keessatti uummanni sodaa nageenyaa yaaddessaa keessa jiraachuu himu. Bulchiinsa magaalaa hangar guutee dabalatee gandoota akka Alii, Andoodee Dichoo, Dhagaa Jigii fi kanneen biroo keessatti sochiin humnoota kanaa yaaddessaa ta'uu kan himan uummanni Oromoo of eeggannoo jabaa akka taasisu dhaamaniiru. Uummanni ijaaramee meeshaa hidhachuun nageenya isaa mirkaneeffachuu qaba jedhanii jiru. Yoo akkas hin taane humnoonni kun haleellaa uummata irratti banuun dhumaatii bal'aa taasisuuf jiru jedhanii jiru. Irreecha hora Finfinnee fi hora Arsadee bara kana kabajamu waliin walqabatee qophiiwwan jalbultii adda addaa taasifamuutti jiru. Agarsiifnii fi baazaariin Irreechaa fulbaana 18 bara 2017 akka lakkoofsa Itoophiyaatti magaalaa Finfinnee giddugala egzibiishiniitti akka eegalamu biiroon aadaaf tuurizimii Oromiyaa ibseera. Gama biraatiin daandiin xiyyaara Itoophiyaa hawaasni diyaasporaa Irreecha irratti bal'inaan akka hirmaatu gatii tikkeettii xiyyaaraa 20% xiqqeessuufaatu himame. Akkasumas qophiiwwan adda addaa jalbultii Irreechaaf dhiyaatan qophiitti jiru. Gabaasaa kan ammas akka taanutti isinitti himna. Bacaqiin gannaa bahee birraan bariinaan ayyaanonni birraan barii waa keekanii fi Irreechaaf nama keekan kabajamuutti jiru. Ayyaanonni akka qaammee yookaan qunnii daddarbannaa goobeef shinooyyee fa'a kanneen birraa kana keessa kabajamanii fi kabajamuutti jiranidha. Irreechi ayyaanni guddichi uummata Oromoo kan hora Finfinnee fi hora Arsadeetti kabajamu jala ga'aa jira. Qophiileen adda addaas taasifamuutti jira. Waajjirri aadaa fi tuurizimii Oromiyaa baazaarii fi agarsiisa yeroo jalqabaaf walta'iinsa dhaabbata Eventii Profii Promooshinii Haageree waliin ta'uun qopheessutti jiraachuu ibseera. Agarsiifnii fi baazaariin kun walitti hidhaminsa gabaa fi carraawwan dinagdee bakkeewwan kabaja ayyaanaatti uumuuf kan kaayyeffate ta'uutu ibsame. Baazaarii fi agarsiisa kanaan agarsiisa daldala garaagaraa kanneen akka uffata aadaa, faayaawwan adda addaa oomishan, baankota, ogeeyyota kalaqaa, hojii uumtotaa fi dhaabbileen biroo oomisha isaanii kan irratti dhiyeessanidha jedhame. Akkasumas jalbultii Irreechaa irratti agarsiifni biroo fi konsartiiwwan gurguddoon qophaa'utti jiraachuun ibsamaa jira. Jalbultii Irreechaa hora Finfinnee fi hora Arsadeetti konsartiiwwan weellistoota jajjaboo irratti argamu jedhame.
Kopauti jira agar siwnu fata da fi kan nembro baldina sagan tajal bultiu dia chuf kopin taj famuti jira jadame sirna kabaja yana recha kanaratti ummanni biye kesab ala baldina ni ratti hirmata dan dinti yara topia awan diaspora recha ratti baldina na kairmatu gati tiketti tiyara dibanta digdaman tike sufitu imame Godina jimma ana gumma magala garotti motummana wasanaga warana blisumma ormo walini datta qabdu jechun hide darara jira jedame konnambultoni ana gumma soddo macalan mana murti toson e famin jiota fwajira polisi magala garotti darama jira chu jira tonni o emmenitiman namonni kunden dimma siyasa ra bilisa kantani fi konnambultota ta u erani taten akkakana godinicha na le gara garatti ni mullata jedu madden o emmenni yadalatan hidamtoota kanneen keessaa irra caalaan isaanii dargaggoota ta'uutu dubbatama hidamtoonni kunneen gandoota akka kottaa gogaa gembee bottoo qadaa maasaa fi coocee kanneen jedhaman keessaa funaanamanii hidhaatti hiraarfamaa jiru jedhan godina jimmaa naalee garaagaraa keessatti rakkoon mootummaan ummata irraan gahaa jiru salphaa miti jedha namni OMN bilbilaan yaada kenne ilaalcha nama tokko tokkotti ummanni godina jimmaa bilisummaa addaa keessa waan jiru itti fakkaata garuu ummanni godinicha yeroo garaagaraa aanolee garaagaraa keessatti qaama mootummaatiin miidhaan garaagaraa irra ga'aa turu ni yaadatama Jilli Kongireensii Federaala Oromoo Profeesar Mararaa Guddinaatiin durfamu fulbaana 21 bara 2024 magaalaa Siyaatilitti uummata wajjin mari'achuuf akka jiru ibsame. Jilichi akkuma Ameerikaa kutaalee garaagaraatti hawaasa Oromoo dabalatee kanneen biroo waliin dhimma egeree biyyattii irratti marii taasisaa ture Siyaatilittis marii ni gaggeessaa jedhame. Kaafaa'oon jiraattonni magaalaa Siyaatilii fi naannoo sana jiraatan marii kana irratti akka hirmaataniif waamicha taasisee jira. Yuunivarsiitiin Finfinnee barattoota qorumsa kutaa 12ffaa kan bara 2016 fudhatanii qabxii 500 ol galmeessan dorgomsiisee barattoota 200 carraa barnoota bilisaa kennuuf akka jiru beeksise. Yuunivarsiitichi guutummaatti ofiin of bulchuu bara kana kan eegale yoo ta'u barattoota isaa ulaagaa mataa isaan dorgomsiisee fudhachuuf galmee eegaluu isaa ibseera. Dhiyootti qormaata seensaa qopheessuun akka fudhatuu fi akkasumas ga'umsaa fi iftoomina bu'uura taasifachuun kan fudhatu ta'uusaa ibsee jira. Yuunivarsiitichi bakka barattoota beekumsaa fi ga'umsa qabanii akka ta'uuf kutannoon hojjechaa jiraachuu isaa ibseera. Caasaa jaarmiyaa baa'u biyya alaa kan ta'an obbo Ayiluu Qannoo du'an addunyaa kanarraa boqotan. Obbo Ayiluu Qannoo Wallagga Lixaa Giddaa Geeboo Najjootti bara 1952 dhalatan. Hanga barnoota sadarkaa 2ffaatti naanna'aadhumaa dhaloota isaaniitti kan baratan Ayiluu Qannoo barumsa isaanii olaanaa erga xumuranii Instituutii Qorannoo Qonnaa Hoolataatti hojjetaa turan. Obbo Ayiluun bara 1988 keessa hiree qubsumaa biyya Kanaadaa magaalaa Torontoo argatanii achitti sochii Oromoon biyya ambaatti godhutti dabalaman jedhe dameen jaarmiyaa fi siyaasa biyya ambaa abaa'o. Yeroo dheeraaf daayireekteera boordii hawaasa Oromoo magaalaa Torontoo ta'uunis tajaajilaniiru. Abaa'oon biyya alaatti miseensa horachuu yeroo jalqabuttis miseensa koonyaa abaa'o Torontoo ta'uun hojii dhaabaa sadarkaa adda addaa keessatti hojjechuun dirqama isaanii baataa turuu abaa'oon ibseera. Obbo Ayiluun dhibee isaan mudateen wal'aa namaa osoo jiranii fulbaana 17 bara 2024 du'aan addunyaa kanarraa boqotaniiru. Tolegaa kabajamtoota hordoftoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorki oduun galgala kanaaf qabanne kanneen turanii qophiileen Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorki hafanitti ifu ani gama kiyyaan nagaatti isiniin jedha. Bakka jirtan marattuu nagaan kabajaa fi jaalalaa isiniif qabnu sinaa ga'u daawwattoota keenya kabajamo filannoowwan OMN itti tumsitan garaagaraa isiniif mijeessinee jirra. Kanneen keessaa tokko miseensa OMN ta'uun OMNiif karaa fuullaadhaan kan itti tumsitan filannoo miseensummaa kan YouTube keenya irratti argamudha. Fuula YouTube bana OMN jedha kataba. Loogoon OMN bakka jiru cuqaasaatii piroofaayilii YouTube OMN argattu.
Miseensa OMN ta'uuf filannoo subscribe OMN jettu cinaa join mallattoo jettu cuqaasa. Bakka kanatti filannoowwan arjoomaa isiniif dhiyeessa. Doolaara tokko tuqaa shanii kaasee filannoowwan garaa garaa dhiyaatu hordofuudhaan arjoomtanii miseensa OMN ta'uu dandeessu. Miseensa OMN ta'a miidiyaa kana cimsa. Tumsa gootaniif yoomillee galanni keenya dachaadha. OMN ijaaf gurra uummataa.